Eessatti? Ulee matti fi damgattaa irraa. Ni dhiisaa wayituma kana. Na gubbaa ammoo. Ni dhiisaa waan. Na gubbaa ammoo. Kabajaaf kabajaaf. Jinni beeku. Kabajaa fi jinni beeku. Poolisitti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota duniyaa tu bakka inni gaafa fayyaa qabdan isin jecha har'a piraanki addaa qabannee jirre. Piraanki kana eenyu irratti dalagu yaana? Duniyaa tu irratti dalagu yaana. Haadhuma chaanaalaa kana irratti dalagu yaana jechuudha. Akkasuma irra mana keenya dhuftee kun haadha mana kiyyaa bira dhuftee asumaa gandoo illaa kana jirti ammaan tana hanganuma piraanki keenyaan faana turaa isin hin jenna. Yalla, akkuma inni jedhe kanaafuu isinitti illee hir'isinu duniyaa irratti piraankii dalaguu henna yaada kanatti nu dhufe jechuudha. Isii nama hiriyoota isii dubbisuuf nu biraa gabbaate, kanaafuu dalaguu henna, nu faana tura isiniin jenna gaaluba akkas. Akkuma beekamu isin himanii jiranii isaanuyyuu piraankii irratti dalaguu yaana isin quban qabdu saahiboota isii bira jirti, olluma kana nurraa xiqqochi fagoodha. Saniifuu amma isin waan akka irraa quban qabdu akka isin jettu sanumaafuu walumaan laallaa, yoo piraankiin kun isinitti tolee subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Dubbara xiqqaa mara farraa deebisanii. Akkasii galatooma. Takkanaa ta'u kaameeraa jala dhoofannaa. Jala kaameraa dhoysa. Kaameraan dhoofsa. Bas. Irraa ka'i. Kaameraa dhoysuun zaraara nama gooti gaa'e. Akka ajaa'iba nama dhibdii, wallahi nama dhibdi. Wanti sun argugaatti dhufu. Ati deemi si hanga sun. Deemi jedhaa si. Yalla, an deemeetiin xiqqoo isii wajji haasa'ee dhufa. Bye bye. Nu faana tura. Piraanki keenya nu faana turaa isin jenna, amma dhufaa jirti isinii haadha mana kiyyaatti erge isii yaamu jira. Hanga dhuma piraanki keenyaa faana turaa isin jenna. Osanii. Ayyee. Akkamisi? Agandola dubbisantanii biraa murtatti gama namaa turtare. Taa'e. Mustafaallee hin dubbisne kana. Haa deemee nagaan. Tataa ofirra. Akkamisi? Nagaan. Dalagaa irraa akkam? Bareeddaan tun akkamati. Jaalladhaan jira. Jireenyi maal fakkaata? Jireenyi bareeda waan jedhu. Mashaallah. Jireenya biyya namaa kana akkana daldhoomisi. Baddan kaasin asitti akka baddan. Numa jirra, wallah nutis jireenya biizni godhe malee numa jirra. Numa jirra jedhe. Wallaahi isinumatti hin dhufan waan ja'a gisee hunda. Ayyee. Dhaqqabuu dhabeetumaan irra akkumaan dalagaa irraa beektin isin maal laala jee dhufe. Haa dida rakkoon qabu. Haa jiru biyya namaatiin maqaa tana maamalee waan biraalee miti. Jiru biyya namaa kana adda namaa wanti wali. Namni walitti dhufuu hin danda'u. Nagaa qabdan isin akka irraa. Jirra wallah. Abdii wala nagaa wala. Nagaa qabu wallah. Nagee. Alhamdulillah, nama jira. Haa si isa. Si isa. Akkam jechuun si jechuun si beektu. Haa isi sana bas ni beeka. Si Si natti sai. fakkaata. Akkuma jechuun si bara. Hangaree humna keessa jaabisuutti hin jirtu. Maaliin beeka bakki isin nagaa nagaa ta'e. Si Maalirra dhaabbatee gasachuu dandeessire? Jechuun akkanumatti dhiyeessin maaliif waan na jirtu beeka isin Si isa itti ergaanii ol beektan isin. Quba qabdii Akka isin. wal beekan osoo eenyuma. Nan beeku. Nama beeyna re. Akkasimi siif haadha jechuudha, aniin kun siif haadha nan beektaa bara barattu. Filima kaanis kaat. Maal nagaan keessa. Laan eeguma. Sumaan beekaree dura sumaan beekaa maal Mustafaa ta'uu. Haymaa rakkoo maaltu jira mee godhadhu ta'uu ati maal qilfattaa miti ol godhadhu ta'anii si gaafannaa. Mala galee riga. Maal? Bakka namni yoo malti namaa galu akkana taate ba. Maali maaltu mallaa gale? Garuu waan takka ta'e. Natti hin jamu jirtan isa. Laa dhugamu jira. Maal nan beektu akkasi beekeetu si dubbise maali malli naa gale. Maali yaani? Haymaa beekna ree Laa waan isin naannoo si beekta. Naayin maaltu jira osoo. Isin garuu jaarsa qabdi. Wa itee nuti naannoo. Immoo abdiin beektu. Haa duuba maa akkana jedhan kan ilmoo qabdu kan jaarsa qabdu daa'ima ta'iseti. Teetem daa'imti sun osoo daa'ima qabdu moo. Maal nagaan? Maal barbaachuu kun jedhan beektu? Simbir. Maal Osoo si beekayyuu kaa silaati waan akkasii hin dalayda jedhee nu yaadu kaa. Waan akkasii. Maa hin beekaa? Maal dalaydee? Hin jamu jirtan isa maali? Inni ishee hin kaani beekti isin haa himtu. Hay waan Haa balleessitee himtu kaan beekti. Himtu. Maali maali jirtan isa? La waan balleessitee mina yaade. Maaliin balleessa? Maali waan balleessitu hin beeku? Mustafaa natti nan jedhan gaamu. Dhugaa hanjamaa miti bara. Dhugama jaa. Maaliin balleessa? Hanjamaa miti hanjamaa. Maaliin balleessa iyyee? Waan Sina maal? Himaa gaa wal quba qabnaa jechuun jira. Wal quba qabnaa jechuun jira. Waan isin Maal balleessan. safaataa isaa isin wal mari'attanii maal jechuun jirtan? Waa wal mari'anne irra nuti. Maal ormaa Sama wal laalee yoo mucaas duratti waa tokko dubbate. Hin sobdi. Maali sobdi? Maal inni? Maali soba gaa? Gizee yogguu mara jechuudha gizee mara narratti dawwalti miseejii naaf barreessiti. Laa. Hayi naan jechuu hunda isaa. Ani moo? Miseeji. Lakkoofsa hunda qaba barbaaddu sin garsiisa. Lakkoofsa Lakkoofsa ni qaba miseejii illee isin. Toon bilbila keetuun qabu. Hin qabdu miseejii. Anaa bilbila kee qaba. Bilbila isaa kan Jaarsa kan qabu hin beektu ati. Nin beeka akka tajaajila qabdu maaliif na haa maana Anaa dara. sirra dawwale. Haa lakkoofsa hin ka'inu tan. Mee lakkoofsa mee Ati narratti hin dawwale lakkoofsa hin ka'inu. Sirratti hin dawwale. Mee irra dawwale kana. Akkana jechuun ee biraa akkana jinka achiin nama waan akkanaa dalagu. Nama kana dalagu kinoo halkan halkan. Mee kan wal kana isaa lameen wal quba qabaa waa hin Akkam wal goone akkam Mee nan Qaaniidha yookaan wanti kana akkamitti kana ta'a waan Ayi. Anu bas ati waan akkana akkamitti dalaydate rakkoo. Anaa odoo jaarsa qabu si jala jala. Lebar lakkoofsa si garsiisa. Bakka lakkoofsa kabaja. Lakkoofsa kabaja. Waa qabaatu lakkoofsa qabaatu akkam jechi si jala waan si jechu tanaa maal si jee Laal halkan jechuun. maal si jee ani wooma keessa wooma isi si jee Yogguu mara dawwalteeti akkami nagaa jirta habiibi. Habiibi si jaa Habiibi akkam nagaa Habiibi mana jirta. jira, si habiibi jaa. Sami cayyuma. Duniyaa tun sii miti amma dhugaa iddoo lakkoofsa hin ka'inu. Mee irra dawwal. Yoo garuu ati soba. Dawwali mee dawwali mee dawwali mee kun yaa jiraami haa dawwalu dawwali mee. Si garsiisa miseejilee hin garsiisa ati lolin mana si gale lolu. Maaliif mannaa kana oolchu? Mee irra dawwale. Hayyee lakkoofsa si kiyyoo keessa gareewu. Mee ni gartan yoo anas soba isis soba ni agarra. Ani takkaa raqaba jaarsa kiyyaa malee telefoona qabadheen beeku warra saayiboota kiyyaa jaarsa kiyyaa ni beeka. Hayyee mee taa'e inni waan lolti taa'e taa'e anas Qaanfattu Barsiisi barsiisi. Halkan akkam na jenaa jecha. Yaa boo gorsa isaanii itti hima. Maal lafa maal lafa Mee koo la lakkoofsa lakkoofsa haa lakkoofsa ka'ee Lakkoofsa kan eenyutu kun ka'ee nuti mee wanta kana nama kana dalan Ajaa'iba. lakkoofsa ka'ee nuti duuba maal jetta la kalaas baga isin irratti Eenyurraa akka fudhatte hin beeku. Dalagaan dalagaan koo jenna. Dalagaan gaafame Akkana. Ani hin beeku namarraa fudhatte raqaba kiyya. akkamitti hin beeku Anaa sana dawwale Maal faasii Habiibi kee nagaa jirta. Anaa dhibi sin jaa. Yaa boo gataa Maa tun taa'ee isin gataa yaa tun taa'ee. Of kabaji immoo. Nama jaan waan shaayir si qabaa. Afaan ayyaatu wal gaafachuu jiraan gataa himaa. Maal kun dalagaa fi Aniin kun nama bultii qabu obboleessi waan akkanaa dhiisin jettu haya habiibi akkam nagaa keetti. Isinillee walumaa keessaa qabdanii. Anaa dhibi namaa jaa jaarsa kan qabu beektaati. Anaa dhibi sin jee. Lakki miseejila Ambar kabajaa mana namaatu fi kabajaa namaa mana namaatu. Ani irratti hin dawwalu. Eessaan fide haya. Eessaan Wal ta'uu akkas kan ta'an kun lakkoofsa mucaan bira ergaa qaba. Lakkoofsa siinaati rakkuma kana hin amanne Akkamitti nama manneetti? Mee miseejii hoomee Akkamii nama ni Nama jettu? Kun lakkoofsa eenyuti? Lakkoofsa eenyuti kun? Lakkoofsa eenyuti? Anuma harka kiyya kanaan si Bagaa agarta. Siin barreesse. Bagaa agarta. Hin barreesse. Hin barreesse. Hin barreessine miseejii kutata. Achi laal mee laa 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 firaansis godhu. Firaansiidha. Kaameraadha. Kottu laal firaankiidha. Firaankiidha. Haa. Maal haasa? Firaankiidha. Firaansis godhu. La la la. Piraankiin akkanaan jirtu yaa. Wanni na qajeeltana. Yaa keessi naatullee na baatti. Asiin akka dubbiin. Aartee aartee jirti. Waan isin quban qabne irratti dalayne aartee. Koo ree eega piraankii isaanii lolanii hokka. Qabi. Piraanki dhella achi deebi laa. Walla piraanki. Piraankiidhaan Jira la la la. Piraankiin akkanaan Kinoo gartee. Piraankiidha kanaas. Taa goota isaa. Piraankiidha sin jenne walii gallee sirriitti hojjenne. Asii naannoo tachinee amti kottu mana dhayinaattee ne amti piraankiin kana hojjenne nama nesii hatanaa. Piraankii dalaguu fi piraankii dur eenyuutu eenyu waan dalagee rabbiin dalagee asii naannoo irratti dalagamu eenyu narra dalagee hin beekne. Maal dalagee akkanatti aarinii piraankii. Naa dalagaa ani mana keetii dhufe naa dalagaa hin jee piraankii kana akkamiin narra dalagee. Eegumaan ijaaraan dubbiseettee kuttee yaadni nu dhufe. Hanqumatti ollaan ollaan dubbisee kuttee yaadni kun nu dhufeen sodaa taane. Duniyaa tuubii irratti dalaguu barbaanne piraanki akkanaa yaada akkanaa sirratti dalagne malee wallaa waa takka dhiifama nu godhu kaafama. Piraankiinis ta'e. Piraankiin ta'e sinii dalee si dalee piraankiin. Yaani waan akkanaa irra dalagaa wanni biraatu guutuudhaan biraan irratti hin dalagu. Akkasii gara. La'aa jira kaa piraanki dhaami. Piraankiin Faadhaan amma amma inni nama nuu amma jaarsummaa biyyaa dhiira narra jala jantii gisee. Laawaan iddaan isin beenu nuti. Maaliin dhiyeenya dhiyeenya Obboleetti teena Waan kaameraa deeffannee haasofne kaameraa dura jennee argina. Piraankiidha viidiyoo dura dubbannee jirra. Piraankii dalaydu amma piraankii horaa dalayde waan biraan haa dalagaa malee piraankii attanii akkami waan akkanaa irra dalayde. Haduuba Yaa dhiifamu gaa. dhiifama kan yaada kanatti nu dhufe nurraa gorsaa qaba. Dhiifama dhiifama. Dhiifama kanaaf Hin dubbatu jaarsi keetillee akka obboleeyyan nuti obboleeyyan. Obboleeyyan akka ni beeka. Mustafaa illee waan inni ta'e ni beeka. Illee waan itti achi beekne nuti. Yaanni nuti yaanni kun Waan nu bara akka jaarsi keenyaa irra beeknaan piraanki akkanaa sirratti dalayne malee. Yaani yaanni kun nurumnaan masirratti dalee waan biraatiif miti. Sammaaf piraankii nuti jechuudha. Maaltu si dhagahame aarte? Wallahi hedduun aarsanii laakiin takkaana telefoona namarratti dawwalee naman jana jennu ijoon jaarsa qabu. Eegee piraankiin Piraankiin tiyyee taate halaas. Gammadde isaa. Gammadde jira hedduu duraanii naaree. Eemma teelaanaan gammaddee miti. Alhamdulillah akkatti nin gammadeen isin jedhe. Laalaa ta'eetii miti. Galatoomaadhaa yoo Teetiin dhugaan miti teetiin miti. Galatoomaa ammoo yoo dhugaan narra daleedan isinitti yaada dhiifama isinii godhu. Yoo immoo si jala dhiifama nu goon. Sanumaaf yoo naa daleeydan dhiifama isinii godhee hin jira yoo naa dallee. Kalaas dhiifama si. Piraankiin teetuma. Kalaas isinis galatoomaadhaa hedduun Si isin daleene galatoomfadha. yaanni kun nurumnaan si daleene. Sanumaafuu hamee daawwattoota duniyaa tuubis haa duniyaa tuubaa argitime maal jettanii? Daawwattoota fi kabajamtoota duniyaa YouTube ka akkuma agartanitti piraankiin yaanni kun nu dhufee har'a isin keessummaa sanuu nu bira dhufte yaanni kun nu dhufee kaanee irra daleenne ka dhiifama gaafanne asmaanii yoo kaa isinitti tolee subscribe like share godhuun dagtana YouTube bira xiqqaa mala faatiif isin. Numaaf jecha galatoomidha. Numaaf jecha share like godhaa fi channel isii kana guddisaa isin jedha Oromoo Channel isii kana. Kanaafuu Takkaa isin jennaa Takkanaatti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya takkanaatti dhiyootan viidiyoon isinirraa turree jirra. Isinii dhufnee jirra gaa. Isinirraa turree Afaan booda viidiyoo adda addaa. Anaan deebisee laalaa barreessaa jira. Geeleen dhiqee tana biratti kumaan dhufetti narra dalaydee boodarra siifin dalagee naan jettee humaa dhiifama godhee fitiin jira. Anaan inni deebisee yaadda. Ijoollee keenya akkasumaan yuutuubaraa isaanis. Intillee YouTube bara qeeleen abdii Oromoo Kasaanii kunis Abdii Oroo Kush kunis Kunis Mustafaa Boyituu. Mustafaa Boyituu Jaamaa inni Garseenaa yuutuubara isaanii. Subscribe like share godhuun dagatinaadha. Share godhuun dagatinaa takkanaati duniyaa tuub isin jaalatti viidiyoo hanga lamadaa qabattee isinii dhuftu laayikii fi sheerii bira dhaabbadhaa viidiyoo bareedduu qabadheetiin isin dhufa. Piraanki waan adda addaa. Bye bye.